Guyang gotota oromon barabara malif kabaja. Guyang gotota gotonni ebla kulashan ratti woregaman. Ogononni adabulsuma oromo ka oji kapsotif gar somalia oso demani woregaman. Guyang isani sun addatti furatame malif kabajama isani fi gotonni kapsotan ratti baradufa dabra kufisani kufaban malif yadanna mal irra baranna kajawratti qabti to kolama khasum barbada abba oda bako jenan ichi korob se emi mani parise wallalo se nagota koti gabarato ta oromo wantoota ijoo gurguddoo lama kan gootonni keenya keessattuu ebla 15 wareegaman nuuf dabarsan. Akkuma isinuu beeytu gootonni sun hoogganoonni sun yeroo akka tasaa harka diinaa bu'anitti amantiidhaan gargar baasanii ajjeesuudhaaf garii ajjeesanii garii hambisuudhaaf oopshinni takkaa filannaan dhiyaateef. Gootonni sun garuu nuti amantiidhaaf manaaf hin baane nuti kan baane ummata oromootii fi oromiyaa bilisummaa baasuudhaaf jechuudhaan adda hin baanu waliin nufi taajaanii rasaasa dura dhaabbatanii waliin wareegamanii dhiini isaanii walitti naqame. Maaliif san godhan? Gara gaggallee ilaaluu dandeenya. Filannaan tokko hammi tokko baraaranii osoo bayanii qabsoo jabeessuu danda'an turan. Hoogganoonni bariisoo habeetiin hoogganamu sun hammi tokkollee osoo keessaa hafee qabsoo Oromootiin bu'aa guddaa buusa ture. Hoggansa kennu irratti isaan wareegamuun qabsoo Oromoo keessattuu qabsoo hidhannoo jaarmee adda bilisummaa Oromootiin gaggeeffamaa ture san gara fuulduraa gara duubatti dhiibuun isaan oolle. Kana garuu numa beekan turan. Haa ta'u garuu ejjennoo san fudhatanii waliin wareegamuun isaanii bu'uura qabsoo Oromootii fi fuulduree Oromoof Oromiyaatiif jabina jaarmee yeroo saniitti jiraachuuf jiraachuu dhabu hoggana yeroo sanii osoo hin taane tokkummaan Oromoo hundarra caalaa barbaachisaa ja'anii waan ittiin amananiif lubbuu isaanii dabarsanii tokkummaa Oromootiif kennan jechuudha. Tokko kanraa hubannu ilmaan Oromoo gaafa sirraa kaasee hanga kaleessatitti yaalii diinni addaan qoqqoodee walitti buusuudhaaf godhu kan diduu danda'an fakkeenyummaa xurree wareegamtoonni sun irra deemanii itti wareegaman san bara baraan waan of yaadachiisaniif hundaaf hunda caalaa Oromummaa fi Oromiyaa dursanii akka deeman taasisanii jiru jechuudha. Hayyuu meeqa gootame kakatoo karaa fiitti dabne Oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne bakkaan keenna taayoo saani digaammaa nagumaa saani Oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne bariin jiru kakka keenna sabii gabromee jiraatu Oromiyaaf jenne Oromiyaaf jenne. Tarree gallee akka soofnu lukkuun seena wareegamtu Oromiyaaf jecha bilisummaaf jecha Oromiyaaf jenne bilisummaaf jenne. Tokkummaan Oromoo dhiiga wareegamtoota saniitiin lafee isaaniitiin hidhamee kan bara baraan hin cabne malee kan shaklaa takkaa suphee irraa ijaaramee durriyyeen intarneetirraa afaan bandeef diigamu akkan taane wal yaadachiisuun barbaachisaadha.